Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama ajma'in. قال المؤلف رحمة الله عليه وهذه الطريقة هي الطريقة الواجبة. وهذه الطريقة هي الطريقة الواجبة وهي القول الوسط بين أهل التعطيل وأهل التمثيل. أبان كتاب رحمة الله عليه كنجدا. وهذه الطريقة ترانتني هي الطريقة الواجبة كرجل كما تيجي. كران ما أنت دبا نكون إسين كرجل كماتي. كران دبا نسون تم وربنا في سبتشيس ربي في سبتشيسو وربي سبحانه فرد أبمسيس رب رد أبمسيسو أكنا وأنا مد أبمو نساتي في سبتشو نساهن أفين لفظي كيستي جتش كيست أبني معنى مغرتي الدباسو معنى الدباسون يوم أنا معنى حقتات هم فودن يوم أنا معنى باطلتات هندي بسنا كران كن كرا درقمات كدرقما كان مي قبچو قب كان مي رد مو قب كان رغورون قبدو درقما كرا درقما غاب سنجن كان رغورون قب كرا درقمات كان رغورت جنان فتست كله غرتي تعطيله كله تمثيله كله تشبيهه كان غرتي فتست اكنا تنافو كرا واجبا كات ردمتو كنا اكن سنجدان. وهي القول الوسط اني jecha iddu galeessatiidha. Karaan kun jechi iddu galeessati bayna at-ta'til bayna ahli at-ta'til wa ahli at-tamthil. Jechi iddu galeessati iddu warra dhabamsiisutii fi iddu warra fakkeessutii jedhe. Iddu kan lamaanii jira jechi kun. Karaan kun iddu warra kan lamaanii jira. Ati fakkiif yoo akkan deemtu iddu lamaa taate beeki. Iddu ta'tiila warra dhabamsiisu. Maqaa dhabamsiisa yookaan sifaat dhabamsiisa ahlu ta'tiil jedhanii wa dhabamsiisan isaan kun. Iddoo ahlu tamthiil kun gartee wa fakkeessa. Ati iddoo kan jirtaa. Warri kaanin dhabamsiisee ati waliin dhabamsiisutti hin jirtu. Isaan kaan hin fakkeessanii ati waliin fakkeessutti hin jirtu. Iddoo kan jirtati. Iddoo kana deemuun akkam waan rabbiin ofii sabachiis hin sabachiisa. Faalla innu faalla warra ta'tiila. Ta'tiilii warri dhabamsiis hin sabachiisudha. Laasin jedhan hin sabatu. Tayyib. Isaan kaan maan jedhan hin sabachiisna sabachiisnee haq dabarre daanga dabarre nama fakkeessinaa jedhan. Nu kanallee keessa hin jirru kanallee keessa hin jirru. Yoo isan laalta wanni kun lamaan beeku wanni isin irra dhuftu warri ta'tiila maan irra dhufe. Warri ta'tiila gaafan sabachiisanii qulqulleessanii hag dabranii dhabamsiisan. Ta'tiilii gartee inni qulqulleessu hag dabarte irra dhufedha. Tamsiilii ammoo sabachiisanii hag dabarsanii achirra fakkeessan. Kanaafuu tamsiilii sabachiisuu hag dabrirra dhufe. Ta'tiilii qulqulleessuu hag dabrirra dhufe jechuudha. Qulqulleessite hag hin dabrin. Rabbiin qulqulleessite haq dabarte jennaan deemtee gartee dhabamsiista sifisaa yookaan maqaa isaa. Sabachiistee haq hin dabrin sabachiistee haq dabarte jennaan deemtee gartee nama fakkeessita. Kanaafuu isaan maan jedhan tanziihun bilaa ta'tiilin tamthiilan isbaatun bilaa tamthiilin tanziihun bilaa ta'tiilin sin jedha ahlu sunnaa. Tanziihun qulqulleessuu bilaa ta'tiilin dhabamsiisuu malee. Isbaatun sabachiisuu بلا تمثيل فكيس. كيف أما وري تمثيل ما جدا ربي نرك قبا جدا لقى ربي سبحانه أرك قبا أسر سبتشيسن أرك قبا جدا سبتشيسن نعم إثبات نو أمو قرتي هغا نم جنة ربي سبحانه أرك قبا أرك سامل قبا جدا يسام ما جدا أرك قبا أركيسا أركبلو فكات أركيسا أرك كنات تكييفا يكان تمثيل السين الله نوام غرتي حدين كي نغم اركيسا مال قبا هغنو مسمت اسان غلط دابتن اركيسا مال قبا جدني نفكي بغان جنة اسان كان دبرني اچر غرتي فكيسو سينني جچو نوام فكيسو وجين جو يو كان اسان اثبات وزياده وزياده كيس نجرو. Warri kaalleen maan jedha? Rabbi waan akkanaa hin qabu, Rabbi waan akkanaa hin qabu, irra qulqullaa, waan akkana irra qulqullaa jedhanii achirra maan qulqulleessanii keessa dabranii gaafan sifaat isaa dhabamsiisa. Nuhini tanziihun bilaa ta'xiil, isbaatun bilaa tamthiil. Tanaafuu jechi ammaan tarreefu dubban sun jecha haqaati. Iddoo ta'xiilatii fi iddoo tamthiilatii jechuudha. Abbaan kitaaba kanatti aansee waan jedhe: وقد دل على وجوبها العقل والسمع. Akkan jedha. وقد دل dhuguma qajeelche، على وجوبها dirqama isii irratti، العقل sammuu fi والسمع samciin daliili jechuu. Sam'i gaafsiin jedhan aqiidaa keessa samciin daliila quraanaaf gartee hadiisa baanan. Daliil quraanaaf hadiisatiin samci jedhan. Kanaafuu karaan kun dirqam tahuu irratti, dirqamummaa karaa kana irratti aqliin irra qajeelchaa, akkasumas samciilleen ragaan diinaa kan shari'aalleen kan irra qajeelchaa siin jedhu karaa kan qabachuu irratti. Asitti hedduu yoo ati kitaaba aqiidaa keessa laaltu sammuu jedhanii eegasi ammoo sam'ii jedhan. Kun rakkinni hin qabu. Nu asiin dura waan jenne sammuun gartee ma'muumaa, samciin gartee imaamaa jenne. Sammuun sam'ii jal deema. Daliil gartee jal deema. Isi jal deema malee kophaa bahee laala. Sam'ii alatti, daliila ala sammuu wa tokkollee kophaa bahee yookaan sam'ii gartee faallessee waan sam'iin fakkiif yookaan gartee daliiliin sabachiisuu hin danda'u. Isi jal deema malee. Wanni ati ammoo si barattu sammuun qulqulloon sam'iin wal hin dhabu. Sammuun qulqulloon diinaan wal hin dhabu. Diinaan gartee wal fudhataa jechuudha. فأما العقل فوجه دلالته، فأما العقل سمون فوجه دلالته كران قجيلت إسا أن تفصيل القول فيما يجب ويجوز ويمتنع على الله تعالى لا يدرك إلا بالسمع، فوجب اتباع السمع في ذلك بإثبات ما أثبته الله ونفي ما نفاه الله والسكوت عما سكت عنه. Akkan jedha. Yoo fakkiifam sammuu deebiin. Sammuun kun waan Rabbii sabatu, waan Rabbi irra dhowwamu, ka Rabbiif baqqa'u, ka asmaa ka sifaata, sammuun gaafan inni waliin gahuu hin danda'u, beekumsumaan waan kana guutuu gartee waliin gahuu hin danda'u jechuun guutuun kan kanatti amanna kan fudhanne. Eega gaafan kanatti amannee kan fudhanne asimaanta dirqamta gaafan sam'ee deebihuu dirqamta. Ufi dhaqqabu gaaf hin dandahin waan gaafan waan kan nuuf himu, waan kan nuuf addeessu kanatti deebihuu qabna. Seerum nama keessattuu akkan waan ufi hin beekne, waan ufi hin dandeenye, waan ufi dandeettii hin qabne ittiin rakkattu gargartee waan kan dandeettii qabaa deebita. Seer nama keessattuu uumum namaattu gartee akkasii. Fakkiifamaa tanatini biyyi tokko irraa biyyi tokko deemuu hin dandeettu. Yookaan kanaa miti kitaaba tokko fi gartee qaraatee hin beektu. Nam gaafan kitaaba kan beeku deebita. Nam kanarraa barachuun dirqamsii taha. Malee ati akkamii waan hin beekne tokko deebita. Kanaafuu karaan baarakallaa fi sammuu ittiin daliil godhatan. فأما العقل سمون فوجه دلالته كران رغته سا يوكان قجيلچو سا درقم كران كن درقمته الرت أن تفصيل القول جچا أد بباس فيما يجب وان درقمته كيست ربي، ويجوز وان ربي فقو ربي فقو كيست، ويمتنع على الله وان ربي رتو كيستي تعالى ربي نلته، لا يدرك سمون غرته أكبو إلا بالسمع. أكنا أجيت ملي دليلا ملي دليل دينا كشريعات ملي sammuun gaafa waan sun waliin gahuu hin danda'u, itti dhaqqabuu hin danda'u. Yoo akkanoo فوجب اتباع السمع، فوجب اتباع السمع dirqam tahe daliila hordofuun, daliila jaldeemuun، في ذلك sun keessatti maal tahuun؟ بإثبات ما أثبته الله waan Rabbiin ofii sabachiise sabachiisun، ونفي ما نفاه waan Rabbiin dhabamsiise dhabamsiisun، والسكوت callisuun، عما سكت عنه waan Rabbi irra callise. Yoo akkana sammuu namaatti akka reefu sun misaala sanii godhe dirqam tahaa jechuudha. وأما السمع سمعين ragaan jechu ragaan diinaa فمن أدلته قوله تعالى رجاء سر ربي قلتهيتي: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ولله ربي الأسماء الحسنى مكا ددنساتو غرتي سافتهي. ولله ربي في الأسماء مكا الحسنى مكا غرتي غاريتو سافته، مكا ددنسا مكا غاريتو سافته، فادعوه ربي كددا بها مكاسب. Maqaa suniin Rabbi kadhadha. Yoo akkana Rabbiin subhaana maqaa gaggaarii qaba. Kun gaafa dhufta. Rabbittuu ofii sabachiisa. Rabbiin maqaa gaggaarii qaba. Jechuu isattuu gaafaan ofii sabachiisa atilleen akkasumas sabachiisuu qabdaa jechuudha. Gaafaan kanaafuu waan Rabbiin ofii sabachiise ofii sabachiisu jechuun waan Rabbiin ofii sabachiise Rabbii sabachiisu jechuun akkana. وذروا الذين يلحدون في أسمائه، وذروا لكسا الذين إسا يلحدون جلة في أسمائه مقا ربي كيسة جلة. Gaafa maqa Rabbi keessa jallachuun waan haqa dhiisanii gara baaxilaa deemu maqa Rabbi keessa. Fakkiifi maqa Rabbi keessa jallachuun maqa Rabbi ofii sabachiis lafayyahu dhabamsiisu. Waan Rabbiin ofirraa dhabamsiis Rabbi sabachiisu. Kun gaafa maqa keessa jallachuu jedha. Kanaafuu karaan jallinna karaa kana. Karaan maqa keessa jallachuu maqa keessa miliquu karaa kana. Waan haqa dhiisanii gara baaxilaa deemu. Fakkiifaan warri mushrikaa akkam tahe maqa Rabbi kan kasila Rabbiin subhaana ofii yaam ka Rabbiif ta'e maqa kan fuudhanii taabota isaanii baasan. Laa jedhanii Allah irra fuudhanii taa'ii gartee itti dabalanii maqa sila gartee Rabbal Alamiin of ta'u ka Rabbi ofii yaame achirra fuudhanii taa'ii itti dabalanii taabota isaaniitti yaamanii ilhaadun fil asmaa jechuun akkana maqa keessa jallachuu. Aziz taaniis godhanii alif itti dabalanii Uzzaa jedhanii waan gari keessa gatanii akkasitti taabota baasan. Kuni maqa Rabbi keessa jallachuu. Ammallee maqoowwan Rabbi kijibsiisu, maqoowwan Rabbi dhabamsiisu kun guutuun ilhaada. Akkasumatti waan maqaan kun keessa qabate ka sifa dhabamsiisu ilhaada. Kanaafuu karaan haqaa waan Rabbi ofii sabachiis akkasumas sabachiisu. Waan Rabbiin dhabamsiis akkasumas dhabamsiisu. Waan dhabamsiisuuf sabachiisuulleen keessatti hin argamin lafdi keessa dhaabatte maana gaafan adda baafattu. Akka shalee jennu suni kan gartee aya Quraanatti irra qajeelchadha. سيجزون ما كانوا يعملون، سيجزون قالت فموف جراتني ما كانوا يعملون وان كدلغن تهجري جرب سبحانه. warri gaafa maqa Rabbi keessa jallatu kan maqaa Rabbi keessatti waan haqarra goranii gara baaxilaa deemanii isaan waan dalagan suniini galata galfamuuf jiraatanii jira Rabbi subhaanahu. Akkana famin adillatihi wa qawluhu, ammallee ragaa sam'ii irra jecha Rabbi ol taheeti. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. آية تنفانا كجايبة كذا كان يركب. ليس إنتاني كمثله فكئس شيء وانتي تقول وانتي تقول كفكئس إنتان. ليس إنتاني كمثله فكئس إنتاني شيء وانتي تقول فكئس إنتان. وهو إني السميع نجاها البصير. ليس كمثله قابل كابتين تنسين صلة جدا القرآن كيست. ليس مثله شيء قرآن كيست صلة يوكان توكيد وان جدا. زيادة جتون قرآن كيست أدبا فكسن جدا صلة يوكان توكيد. أما إرابة سين زائدة ليس مثله ما جنان يوكاب كان سبت إسلا كان فسرت ديكو سركسا ما جنان كافت اللين معنى مثلي تسجيل يوكان غافر ربي فكسا بچيسو سكبتا أكم تقول معنى كافسي ليس كمثله هنتان فكين فكي إسا هنتان فكين فكي إسا يوكان إني فكي كابا فكي فكي سنت انتهيني جتشو كوني أكنت تنديمو تنافو كافي سيمان تاتي كافي سنسلا يوكان توكيد وان جدني يوكان بارك الله فيك كافة أتمت ليسته مثلين كوني زيادة ورجل اللي جرا تبين قفصة كم تاتي ليس كهو ليس كذاته جتو هنتاني وانتو كلين كأكذاتسا كأكذاتسا وانتو كلين قفت هنتاني يوكان مثلي زيادة يوكان صلة وتوكيد مثلي يوكان كافة يوكان كلمة استاجدة ليس كمثله شيء وانتو كلين هنتاني وانتي كلين هنتاني كفكي فكي إسا يسلا إني فكي قبات يسلا إني فكي قبات حالا مو إني فكي ينقبنيني واني إس فكاته ليس مثل مثله شيء لو كان له مثل فكيف ولا مثل له أكنا فسرني فكين فكي سنتاني وكان وانتي كلين كفكي فكي سنتاني يوسل إني فكي قبل حالا ما إني فكي قبلي دبينا كم أملا دبينا كم زيت وتوكو جرا ونكم فكي نم ما جنو محمد إف زيد زيدكم محمد فكاته وإن زيدي كان فكاته هجرو أرقمون دنده هو جنة وإن زيدي كان فكاته هجرو ما جنان زيد محمد فكاته أسيق أبام فكي فكي أبام سيسي. Fakkii isa sun wanni fakkaatayyuu hin jirtu. Asii gaafanaa Muhammad gaafan fakkiin isaa jabdu jechuudha. Kun ammoo gartee kan namaati taalsi. Yoo ammoo gartee kan Rabbal Aalamiin deebinu. Rabbi yoo silaanni fakkii qabaate fakkiin fakkii suniitu hin jirtu. Yoo ammoo inni gartee fakkii iyyuu hin qabnu fakkii irra fagoo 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 jechuudha. وهو ربي السميع دغها البصير أرجى. آية تنسير رد على الممثلة وعلى المعطلة. ليس كمثله شيء رد على الممثلة. ولذا كل ربي فكاته جرته. وهو السميع البصير رد على المعطلة. أزين دورنا من كتب المبتدعات آية تركستي وهو السميع البصير بكدو أنتم قرتي ركستي إني قرتي ورا معطلاتي وهو السميع البصير جتون كن رد على المعطلة. معطلة قرتي رد بس. والناس فكاتهم جرتو إنها صفات طبعا. والناس فكات أبامون صفاتي سد أبامون جتونت. أما الربا كيف صفات أبام سيزا كمدا يو إني قافن أجيتي كباجت زيد اللي أجيتي كبا. يو إني أرك كباجت زيد اللي أرك كبا. أكنا إيه ما نقولي. أكنا ديسنا جنة والفكين مقابسيسا. يو أكنا ديسي والفكين مقابسيس. أكم قولي أسيق قافن بكلمة تدام بها. أكم قولنا تنزلنا. أكم قول. أكم قولنا الرتبة بكلمة تدام بها. والرجال ما جل هند أبانسيس. يو كنا قرت أركتون هندو. أكو الفكين. ما بكتا والفكي بكتا. طيب قريب ما جدي هم فوضنا. ما لنا نسقرتين بيكم. يدي جيتشو ما لنا بيكم. سمعي ما لنا بيكم. بصر ما لنا بيكم. آيات قافن صفاته وتو ما لنا نسقرتين فوضني. طيب كان مو ما جل قرتين أولي. كان قرتين جدير. يدي جيتشو ما لنا قوة. وجه جيتشو ما لنا ملكي. أكن جيتشو أكن جيتشو أكن جيتشو اتسيني. yoo akkana isaan laal bakka sadii bahanii jechuudha. Gugurdaan lama ta'u malee. Tokkumaan jedhee hin dhabamsiisna kun ta'atil. Kaan ammoo hin awwalnaa kun gartee tahriif. Kaan ammoo hin fawwadanaa kun gartee mufawwida akkanatti asii qoota. Kanaafuu maan jedhan namni tokko ta'atiila seenuu fi mumattil tahaa jedhan. Kullu mu'attilin mumattil. Mu'attil tahee jennaan awwal gartee mumattil ta'a. Dubbii tan akka sa'u. معطل تهي جنان ممثل تها صفات الأبمسيس فتوك كده قرتين مثلهن فكيس ما جدا أركك أبايو جنة أركي كنا ما فكات كونوا سيننا نما فكات قاف نما فكات تمثيل السين أكم قرر أما سيس صداته نما فكات إيه زيد اللي أركك أبا يا رب اللي أركك أبا زيد اللي فول أبا رب اللي فول أبا خلاص اتسين دم تمثيلا إيه ما قرر ما نقول Ongaafan gaafee miskiina gaafee faqiiraati. Silaada wabeege maangoon hin jiru. Fuulli isaan maluu akka halu sunnaan jedhan sun. Hin fakkaatu laysa kamithlihi shay. Kullu shay'in tatakhayyalu bijanibillah fallahu bikhilaafi dhalik. Dubbii gabaabaa kun. Harki isaan malu ani hin beekati hin beektu akkaataa isaa. Harki harkaa. Laakiin akkaataa hin beeknu. Fuuli fuula akkaataa hin beeknu. Akkaataa beekuu wasaliinan barbaachisaa jenne barumsa siin dura keessa fudhan. Mu'tazilaan maan jedhaa? Harki harki namaa fakkaata. Akkam goorree ta'atiila hin dhabamsiisna harkonni jedhan gartee hin jirtu. Tayyib Ashaa'iraa dhufe harki harki nama fakkaata rakkan akkam goorree hin awwal harki jechuun maana quwwaa itti seenaa Ashaa'ira. Ahbaashillee fiigaa dhufe akkam goorree akkam goon rakkatanii subhaanallah. Istiwaa jechuun gaafan Zaydilleen istawa ala alfaras istawa ala sayyaara Rabbilleen istawa ala al'arsh. والفكات أكم جون هنا أولا استواء معنى استولى استواء معنى استولى اتسينا تأويلات خبرات فكا شاعرة رب اللي يديك زيد اللي يديك أكم جون هم فوضنا فوضوا جتشونا كم يدي جتشو معنى نسهم بكم خلاص يدي معنى هم بكم وجهي معنى هم بكم رجلي معنى هم بكم اتسينا جتشو لا إله إلا الله. أكن بارك الله. وقوله أما اللي رجع سمعي الرجل ربي التحيت ولا تقف ما ليس لك به علم ولا تخف هنردفين ما واني ليس لك به علم وأن بكم سيسا سيف انتهين وأن بكم نساء سيف انتهين هنردفين وأن بكم سيسا هنقبنتو وأن بكم سيسا هنقبني هنردفين جالين ديمين. طيب ربي سبحانه ستي وفي سبتشيس والربين سبتشيس أكسمة سبتشيسو وفي الردبمسيس والربين دبمسيس دبمسيسو ولي كمال فالله إسا سبتشيس تأكسم فلتشو. طيب. Waan ammoo gaafaan isbaataaf nafiin keessatti hin dhufin lafzi keessatti dhaabattee ma'ana keessatti istifsaal goota. Yoo kana albaati. Waan kana albaate jennaan waan beekumsi hin qabne jal deemuu jirta, Rabbiin si dhowwee jira. Asuma dhaabadhu ayyuhal ahbaash. Asin dabrin. Istiwaa Rabbiin siin jedhe istiwaa sabachiis. Akkana. Istiwaa Rabbi siin jedhe beek, istiwaa sabachiis. Achirra Rabbiin subhaana noomiif ajzi dadhabbii ofirra dhabamsiis. Kan dhabamsiisi faalla isa gartee ka kamaala sabachiis. Rabbii waan jismii hin dubbanne, waan gartee jihaa hin dubbanne, waan hayyizaa hin dubbanne, waan callifama akkasumatti irra callisi. Asii al baatee wa qoqqottee jennaan laal hin jijjiirama, hin jijjiiramu, akkan taha, akkan hin ta'u. Ahbaashii akkan siin jedha. Asiin dur inni hin jiru moo hin jiru? Hin jira. Eegas arshii uume ee akkana. Yoo arshii irratti ol tahee jijjiiramoo jijjiiramaa miti. Bilaal karaa shayxaana waan shayxaani karaa inni itti oofu jiru. Kun waan inni khayyalatu gaaf makhluuqaat Rabbi irra qiyaas waan akkana gartee haasa. Rabbiin Rabbi makhluuqaatiin makhluuqaata. Hin jijjiirama, hin jijjiira. Tajiba si fakkiif jijjiirama isaan mal jijjiiramaa yoon jedha akkam tahuu deema. Jijjiirama isaan mal jijjiiramaa. Jijjiirama jechuu gaaf hin jijjiiramaa jette nama fakkeessitee jira. Tajib gaaf inni sam'ii qaba, gaaf inni jiruu qabaa jette atillee nama fakkeessitee. Yoo sun keessan namatti hin fakkeessin, tallee keessan namatti hin fakkaatu. Karaan ummatii ahbaasha ummat sammuu hin qabne, ummata ahbaasha. Ummata akkuma kitaaba hin qarahin. Kitaaba gar inni jirgarte hin beeku. فالآية الأولى دلت على وجوب الإثبات من غير تحريف ولا تعطيل لأنهما من الإلحاد. فالآية الأولى آية درة ولله الأسماء الحسنى باننا دلت قجيلشت على وجوب الإثبات، دركم سبتشيسو إرت، دركم سبتشيسو رقجيلشت من غير تحريف ججير ملي ولا تعطيل ما ندبمسيس ملي، لأنهما تحريف تعطيل من الإلحاد، إلحاد الرتهيز. إن الذين يلحدون إسان جلة هكذا سنقام باطلات ديما مقرب بكيسة كربين جرسون كونوا كان إلحادي هنججيرين ججيرتا جنان هذا إلحاد مقرب بكيسة جلتشو صفات رب كيسة جلتشو هنججيرين. وكلم الله ربنا وكلم الله جديد مالي وكلم الله جديد. أسندورا أبو عمرو الداني نمشي معتزلة قرتي تلفه شيء قرتي قرابي كمس يا إمام وكلم الله يو وكلم الله كرمي أكم جتا جدي بلال وان باطلة كيسان أوفر وكلم الله كنا وكلم الله يوكنا كري مي أكم جتان أيها الإمام إيه أبو عمرو نسمان جدين إن أكسنان إن أكسدين جنان هب أنت كما كان اللي تنكراني نما كسي كراسي سلين نجيني متون أكما تجد سنو هتاتتي لكن فكيف تعمل بقوله وكلمه ربه كان كم التاجد وكلمه ربه كنا ضميرا قرته الأمجر سوسوچوسون دنده وكلمه هو نبي الله موسى ربه فاعلا ربي إسا إسا دبس أبدا كن ضميرا قرته الأمجر سبيلي قرته تنقمه ضمير يجون سبيلا سوچوسون دنده ويكون دنده ولقدوف دندو وكلم الله لغة اسم الظاهر يكون وكلم الله وكلم الله جت ولقد حركنا النت إيه ولقد قصو دنده لكن وكلمه هو أنا كم قرن قلت كجيرون دنده فبهت المعتزلي معتزلي أجمعت أجمعت مدي تيجي دبين تنا أجمعت سجست وكلمه ربه تنافو معتزلي تهي أبا في ما انتهي يوني وكلم الله سنجده وكلمه ربه ما نقول جدي ما جنا وكلمه ضمير كانوا لجديدير دنده لكن وكلم الله وكلم الله جد أكثر اسم الظاهر قلتوا لي قد أوفى واني حقا قلت أكسي جيتشو. طيب والآية الثانية آية قلت لما يسو دلت على وجوب النفي والتمثيل دلت أجلتي على وجوب نفي التمثيل تمثيل أبمسي سرتي فكيسو أبمسي سرك أجلتي ليس كمثله قابل ليس كمثله شيء وانت تقولين كرب فكات هنجر وأنما أنت تقولين يو كان جدو رب فكين أبو أركيسا أكرك بلو جرا هنجرين تمثيلا فوليسا فول بلو فكات هنجرين فوليسا ملو أركيسا ملو ما كم ترك ربي أركنا ما فكات تركنا ما مانك بس كيلو تكوي فورون دندا. Harki ammoo Rabbal Aalamiina wal ardu jamii'an qabdatuhu laal qabdatuhu yawmal qiyaama. Dachiin guddaan ati gartu kun guyyaa qiyaama harkisa keessatti tahe. Qabichisa keessatti tahe. Wassamaawaatu maxwiyyaatun biyamiini. Samaawaati kun mirgisaatiin dachaaf. Samaawaati guddaan kun akkamii wal fakkaatme keef nama ajaa'ibaa. Mee akkamitti? Kun bittaa waan xiqqoo tokkollee sammuu namaatti harki namaa harki Rabbi harka namaa fakkaataa jechuun harki kee kitaaba tokko ol fuudhuu hin danda'u. Kitaaba tokko. Tayyib. Ammallee harki namaatu gartee wal dhab tokko dheeraa tokko gabaabaa harki gaalaa harki horii harki bineensaa guutuu wal dhabaadha. Maqaan harka kun wa hedduu gartee irri buhaadha. Tayyib. Maqaa harki gaafa harki kunuu gartee maqaa kanattu tokko malee inni nu gartee adda adda makhluuqaat keessattuu tokkoo miti. Akkamitti ka Rabbiitti kan nama yookaan wal fakkaata. Ka Rabbii wa tokkollee hin fakkaatu. Wanni atin khayyalat ka atin sammuu keessa ooftu guutuun sun ka makhluuqaatati. Ka Rabbii gartee kana ala. Ammoo sanii warra gida barattanii of eeggadha. Gida waqti awwalaa kan beeknam xiqqoo akkana beek sammuu akka nam gooti. Laakiin gadi dhaabachuu si barbaachisa. Kun basiidha. Waqti gabaabduun duuba gartee qaam godhatta. Awwal kan nama hedduu waswaas gartee itti fiddi. Waswaas adda adda qalbii isaa keessa fiddi. Laakiin ammoo akkas taateen qulqulloofta. Akhir deemtee deemtee wanni kun qaamsii taatii jechuudha. Namni ammoo duraan qarahe homaa isatti hin fakkaattudha. والآية الثانية دلت على وجوب نفي التكييف. والآية الثالثة آية سديسو دلت قجيلشتي على وجوب نفي التكييف. تكييف قرتي دبمسيسو دركما تكييف دبمسيسو الرتي قجيلشتي. آية سديسو دركما تكييف دركما فكيسو دبمسيسو الرق قجيلشتي جدت آية سديسو. ما جت آية سديسو ولا تقف ما ليس لك به علم. وأن بكم ستين كمني ينردفين. Harki Rabbi akkan jir laal. Harki Rabbi akkan jir yoo jettu akkan jira kan eessa fiddeen? Eessa fid akkan jira gaafatti. Laal tanaaf uummata ahbaashetiin Rabbiin duraan hin jira eegi sun gartee arshii irratti ol tahe iddoo kan jijjiirama jira. Jijjiirama jira eessa fidde? Jijjiirama jira eessa fidde? Ahbaashii waa tokko dubbachuu hin danda'a sitti hin cita. Eessa fidde yoo ati jettuun asitti eessa deebi'a sammuu deebi. Sammuu namaattu jedha sammuun dhaqqabuu hin dandeette kana. Sammuun gartee ma'muuma isin malee imaama miti. Awwalatti himne sammuun ma'muumu imaam. Yoo sammuun imaam jedhe khalaas agartee bakkiif yoo sammuun imaametti mee lubbuu tatte taate ittiin jiraattu ruuxii qaam kee keessa jirtu ka akkaan sitti aanu akkaataa ruuxii suni gartee naaf himi sammuu keetiin naa odeessi hin danda'u. Waan qaam isaatu waan qaam isa kee jiraatu sammuun kan keessatti uumam ta'uu hin dandeenye. Eegi suni waan daat Rabbal Aalamiinaa keessatti ta'e waan sifaat Rabbal Aalamiinaa sammuun akkamii kan keessatti imaam ta'uu danda'a. Ma'muumadha. Sammuun ma'muum. Eega sammuun ma'muum taate Rabbiin jijjiiramee jechuu eessa fidde? Sammuun dhaqqabuu hin dandeessu. Sammuun ma'muumaa jennee walii galle eessa fidde hin jiru. Yoo akkana wanni haa ta'uuf baatila. Gaafa wahmi kan irra seetti kan irra waan akkasii ijaarte ayat gartee akkasii dhabamsiisuu deemte. Siif gartee uluwwii dhabamsiista. Siif gartee istiwaa dhabamsiista. Siif hagasii dhabamsiista. Khalaas wanni kun guutuun gartee naxalamte. Sabab kalima tokkotti tanaatiif. Rakkinni isaanii maan hin jijjiiramaa hin jijjiiramu. Sabab kalima tanaatiif sifaatii hagasii guutuun gartee dhabamti. Baaxilaa jechuun isaan of. وعلى وجوب التوقف فيما لم يرد إثباته أو نفيه. آيات سديسو هن قجيلتي على وجوب التوقف. درقم دابچو الرتي. درقم دابچو مان كيستي فيما لم يرد وان هن دفن كيست إثباته سبچو نساتي بي أو نفيه يكان أبمسيس نساء وان هن دفن كيست دابچو. وان سبچو نساء دفن وان دبمو نساء هن دفن كيست دابچو جچو. وعلى وجوب التوقف آيات سديسو هن قجيلتي درقم دابچو الرتي فيما لم يرد وان دفن كيست إثباته سبچو نساتي بي أو نفيه يكان نفيام نساتي. وان نفيام نساتي سبچو نساء دفن كيست دابچو. كان كيسا مان جنة لفظ إسا كيست دابتا معنى غافن الدبافتا آيات سدين كان الرقرتي قجيلشا سنجد. كانت تانسي أبان كتابا وانجد. وكل ما ثبت لله من الصفات فإنها صفات كمال يحمد عليها ويثنى بها عليه وليس فيها نقص بوجه من الوجوه. تنقايدا قبل أسلا. وكل ما ثبت لله قوتون والرب ثبت قوتون والرب ثبت قوتون والرب فرقه قوتون والرب فرقمه من الصفات كصفات فإنها عزين. صفات كمال صف غافن غوتماتي صف غوتماتي رحمة النصفات صفتون صف غوتما كهرئني كيسنت حي جيرين كون جيرين غوتما كهرئني كيسنت الرحيم الغفور العزيز الكريم كنت فمان سبيسات تيغالا صفتون ابدا كراتو كلين هرئني كيسنجو صفة غوتماتي سنجو يحمد عليها يصير رفر فما ويثنى به عليه ويثنى فارون هند فما بها يسيني عليه رب الرد غافن ثنا جچون فارون ددفمو سيفتران غافن فارون غرت رب الرد فما وقتي يرون ديبته صفات كنان غرت غافنا ربي فارسته صفات كنان فارو رب الرد ديبستا جري وليس فيها نقص بوجه من الوجوه كرات كل نسيك ستي هرقني غرته انتاني وليس انتاني فيها صفات كان كيس النقص هرقني انتان بوجه كرا من الوجوه كروان غرترته كرم تكوني هرقني كيس جروج. فجميع صفات الكمال ثابتة لله تعالى على أكمل وجه أكن جدها. فجميع صفات الكمال قوتم صف كمالة صف غافن قوتم تتاتي قوتم نسيتو ثابتة لله تعالى ربي التهف سبتو على أكمل وجه الرقوتما كراكي ستي الرقوتما كرا الرقوتما فولا يكان الرقوتما كرا الرتي سفتتم غافر رب العالمين في سبتو كراتو كل الله كراتو كل إنك سنجر الرقوتما لا قوتما سلك سك الرقوتما ته كأكنا كرا كان الرتي ربي في سبتي جت كنا ما أنت وان قرت صفة ثبوتت يو كان صفتي قرت سبت صفتي تنهرجات هن سبت جابن خلاص كمالا كتب قرت والناس جلد نقصين توك كيسنجر كراتو كله إيجا غفر ربي سبت إيجا قرت ثبوتات خلاص كن كمالا سنتك أمت براد دبره. وكل ما نفاه الله عن نفسه فهو صفة نقص تنافي كماله الواجب، فجميع صفات النقص ممتنعة على الله تعالى لوجوب كماله. أكن جدلا. وكل ما نفاه الله قوتوا عن ربين أبمسيسي عن نفسه لب سارة فهو صفة نقص إنس صفة هردناتي. إيجا ربي نفر نبي ربي سبحانه فر نبمسيس صف هردناتي صف نقصيتي كما قال قبض بك أكنا أبدا وتمن سين قبض وتمن سين يسترجمون دندو نقصي هرد الناس تنافي كماله الواجب تنافي إسين قرتهن فيات هين أبمسيس سفتي قرتنا نقصي سفتي هردنا هين أبمسيستي كماله كمالسا الواجب دركمه كتهي كمال سكدر كما سنت بمسيستي بيك سيف نقصي سفرتنا جتي جنان سفتي هرتناتون يوسف ركن قد سيف الدين ما جنان كمال رب العالمين كواجب سنت بمسيس ربي سبحانه كمالي صدر كم كمالي سا وتمي صدر كم كراتو كل غرت الناس كيسنجو كمالي صدر كما جدي غرت الافكار ايغا غافن كمالما ما نسا غوتمان سي صدر كما در كما غابته سيف نقصي تو كل سبچيسته جنان كمالما إسا كواجبا غوتمين سيسا كدر كما سون غافن دبم سيستي بيكدا ربي سبحانه غرتي ريبن قبو جد مغاتن نن قبدو جد كون غافن نفي سيف نفي تنغرغلچته سبچيسته جنان غافن كمال رب العالمين غافنا جبين كوغوتن تابچو وغوتو ارغم سيسو كون كمال واجباتي الريب في مغاتي سبچيسته سيف نكسي جنان كان غافن دبم سيسو سيكبتن ايغدي سفنكسين سبتشيسين سفتنكسي كمال سقرتي كواجبا أبمسيستين فياتي جي. فجميع صفات النقص ممتنعة على الله تعالى وتن سفنكسي يصير رب الرب ومت وتن سفنكسي سفقرتي هردنا كاك الريبة كاك دوها كاك مغاتي كاك دقبي وان كم فكاتو كاك علم كباتشو ايجي يارتي كباتشو أبا كباتشو هار كباتشو كم قوتن سفقرتي نكسيتي سفتي نكسيتون رب الرتين رومتي أبدا ربي قرتي سبتشون مالف لوجوب كماله إركما كمال ما إساتي. Kamaalummaan isa dirqama jedhe laf kaa'e. Guutamansi isa, hir'inni gartee dhabuun isa, guutamuun isa, guutama tahuun isa, hir'inni dhabuun isa kun gaafan dirqama tan qar laf kaa'e. Tan beekitti amane. Eegi tan beettee itti amante, siftiin aksii guutuun isirratti hin dhowwamti. Maaliif? Sabab kamaali isaa dirqam taheef. Atiin bashara kamaal hin qabdu. Hin doota, hin nyaatta, hin dhugda, jaartii barbaadda, ilmi barbaadda, abba qabda, haadha qabda, hin dadhabda, hin beelofta, hin dheebottu. Waan gosgosaa si mudata. Maafi kamaal? Kamaal hin qabdu. Rabbal aalamiin ammoo kamaal qabda. Subhaana. Waa kan guuturra qulqulla. Sif naqsiitidha. Gaafan sif naqsii kan Rabbii sabachiiste jennaan, kamaal isa garte ka waajiba sun dhabamsiisti. Kamaal isa ka waajiba dhabamsiiste jennaan, kun ammoo garte garbara si geessiti. طيب، وما نفاه الله عن نفسه فالمراد به انتفاء تلك الصفة المنفية وإثبات كمال ضدها. بك تنجبس. وما نفاه الله عن نفسه، وأن ربي لبو سر أبمسيس، فالمراد به، وأن فدمو، انتفاء تلك الصفة المنفية. صفتي قافان إيه نفيام تتات، صفتي نفيام تتات سنسين أبامو، صفتي سن أبامو. أكنا فكيفي الريب انقبو جدي. الريب صفات رب الرسيل قرت الريب أبمسيس أجرامه، وإثبات كمال ضدها. قال إسيكا كماله، فال إسيكا قوتما رقاسي قرت سبتشيسي كانت تتفق. طيب، قاب إني بكي في ميرو جن قال لن كنما همير لغا هميرو سبقرت هميرو تن أبمسيس. همير يجو كان ميرو تن أبمسيس. ميرو يقد أبمسيس ما سبتشيستا؟ العدل والكتما جن. يو أكنا سفتوك رب فرد أبمسيسي جتون سفسنة أبمسيسي قال إسيتا كمال سبتشيس. أكنا هميرو ميرو أبمسيس، فالله يسيتا كمال سبتشيس، فالله كمال ما عدلي إني قرتي والكتم مثلا. طيب، أترى رب سبحانه ددب دبمسيس، المراد به انتفاء تلك المنفية، تلك الصفة المنفية. سفتي قابلنا فيام تتعصون أبامو توكو، وإثبات كمال ضدها. كمال فالله يسي سبتشيس إن ددبو قوي. يو كان قرتي النجبة هندهون سيبدوها قرتي دبمسيس، فالله يسي كمال سبتشيس الحي. ترتيب كان عندي تاجر. فكيف نفي مجرد أبمسيس كانوا متاهون أبدا كن قرتي فرفمان تاهون. إني بكيف ميرو ميتا قبل أبمسيستا أمو قرتي والكتم من سبتشيس. طيب، أما جنة محمد يكان حسن يكان زيد ميرو جنة قافن إني قرتي ميتا أبو تأبي فتاة ملا لغا بكيف ميرو قرتي أبو فرفما نمي قرتنا من مين فرفما. طيب، هم ميرو هم ميرو ماني في مين قافن تأبي قرنا ميرو جن دندو نمشي قرتي ضعيف ثلاثة يوكان كنامي تني قرتي ميتا في ميرا في ميرو وان كان أيوان كيبلاتي بكيتون تون قرتي بكوان كان كيبل بكوان كان في مد. كيف ما أنت الجدار لا يظلم. جداري قرتي ميرو جد أزق قابن جداري هم ميرو يجد ميتا قافا وقت جدار ربمسيس جداري وكان قرتي قدان دنديتك أباتي ميتا رتي ميتا دنديتي رك أبصن ميرو قرتي إذا سبب كناف ربمسيس مو أصل جداري قدان ميرو قرتي ميتا تبو إني أبدا قرتي هم كيبلو وقتان قرتي أدام بافتشو قبضبان كتابة كان دبتشو أسوان جلو. وذلك أن النفي لا يدل على الكمال حتى يكون متضمنا لصفة ثبوتية يحمد عليها. طيب، وذلك سن ونعكس النف أن النفي أبمسيس لا يدل هنكجيش على الكمال قوتمرة هنكجيش حتى يكون حق النتهد. أكنا نفي سنجتو متضمنا حق النجر تفكيسك أبتته ماني لصفة ثبوتية صفة قافا قد آبت تاتي صفة قد آبيت كمال حق النجر أبتته أبدا إني كمال الرتن كجيش. أكنا لا قافا نفكير أبمسيستي جنون كمال كيسك أبتشو كان أبمسيستي فالله كانك كمال سبتشيسو كبا يو كان انتهيني أبدا كمال تهون دنده حتى يكون متضمنا لصفة ثبوتية يحمد عليها كرب سبحانه وتعالى رفارفمو. Sifa thubutiyyaa ta gad dhaabbii, ta raggaasisuu, ta sabachiisuu, ta Rabbiin subhaana irratti faarfamu. Haga nafyiin kun sifaata akkana of keessatti hin qabateen kamaal irra qajeelchuu hin danda'uu siin jedhu. فإن مجرد النفي قد يكون سببه العجز فيكون نقصا. فإن مجرد النفي أكنا dhabamsiisuun duwwaan ka kamaal faalla isa sabachiisuun duub hin jiru. Gaafa laal dhabamsiisetum dhiisa. Dhabamsiisuun duwwaan قد يكون انتهى سببه sababi isa العجز dadhabbii taha. Dadhabbiif gaafa waan kan dalaguu dhiise malee, dadhabbiif dhiise malee gaafan dandahee dalaguu dhabne. Ati gaafan nam dadhaba ta'irraa sii gala, nam dadhaba ta'irraa sif nafyii dhabamsiisuun kee kun gaafan kamaal irratti hin qajeelchuu, فيكون نقصا gartee hir'inni taha. طيب، أما سلا البيت الرسي قلت كما في قول الشاعر: قبيلة قبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل. كيسان قبيلته جدا، لكن قبيلة جتشوت غاري نبرت كسجرا أنا اللي نكسمان به. قبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل. قبيلة قبيلة ديكو، gosa ديكو، لا يغدرون إسان hin ganani، بذمة baallama hin ganan، لا يغدرون hin ganani، بذمة baallama hin diigan jechuudha. ولا يظلمون الناس namallee hin miidhani، حبة خردل haga firee goommana yookaan firee gartee raafuu tokkollee nama hin miidhani. قبيلة qabiila xiqqoo، لا يغدرون qabiilaan xiqqoon tun isaan ka hin ganne, ka hin diinne، بذمة baallama, baallam hin ganan, baallam hin diigani. ولا يظلمون الناس namallee hin miidhan hagam حبة خردل jechuun haga firee gartee raafuu, firee goommana lina am jechi kan laal. طيب, asin maan jedha? Isaan baallam hin diiganii. Baallam diiguu dhabuun sila waan barbaachisaa, waan gaarii siif gartee manfi, laakiin baallam diiguu dhabuun isaanii sabab dadhabbii moo sabab gartee kun gartee baallam hin diiganii jechuuni, baallam gaafan diiguu dhabuun kun sababa dadhabbii moo sabab gartee dandeetti moo gartee dadhabbii? Baallam hin diigan, baallam wanni isaan hin diinneef dadhabbii, diiguyyuu hin danda'an. Kanaafuu gartee namichi shaa'iraallee maal jee? قبيلة qabiila xiqqoo xiqqoo akkanaa baallam hin diigan. Baallam wanni isaan gaafan hin diigneef maan? Dadhabbii. Yoo akkana gaafan baallam diiguu dhabuu irratti hin faarfaman. Maaliif jennaan, wanni isaan dhiisaniif dandeettii osoo hin tahinuu dadhabbii. ولا يظلمون الناس حبة خردل namni miidhan, namni miidhuu dhabuun gaafan sila faarfama. Namni miidhuu dhabuun faarfama. Ammoo namni miidhuu gartee dhabuun kun sababa isaa dandeettii moo dadhabbii? Dadhabbii. Waan jennaan beetiin qissa qabdi. Namichi kun Bani Ajlaan gartee warri jedhan gartee warri sun arrabse. Arrabsee beetii gartee shiirii kanaan arrabse. Qabiila xiqqoo namni miidhuu hin dandeenye sababa dandeettii hin qabneef. Akkasumatti ammallee kan nam tokkollee hin miine, ka baallam hin diinne, baallam diiguu dhabuun dadhabbii malee dandeettii miti. Yoo sila haala dandeettii qabanii baallam diiguu dhaban kun faaruu hin faarfamu. طيب, yoo gartee haala dandeettii qabanii nam miidhuu gartee dhaban haala kanatti hin faarfaman. Nam miidhuu dhabuun isaanii dadhabbii. Baallam diiguu dhabuun isaanii dadhabbii. Yoo akkanaa kun gaafa nafyi gartee mujarradaati. Nafyi is duub kamaal gartee diddii kamaala faallaa sabachiisuun duub hin jiru. Hin miidhudha. Maaliif jennaan dandeettii hin qabu. Hin miidhuu, walqixxummaa dalaga. Ayyee. Akkasuma baallam hin diiguu, hin guuta. Yoo sila jenne maal jennaan sif nafyii dhabamsiisnee kamaal faallaa isa sabachiisnee jirra. Laakiin kamaalii faallaa war kanaa sabata hin sabatu. Kamaal faallaa hin qaban isaan. Maal jennaan qabiila xiqqoo dandeettii hin qaban diiguufuu. Kanaafuu irratti hin faarfaman. Yoo sifaat Rabbi keessa Rabbiin subhaana sifaat tokko dhabamsiis, sifaat sun dhabamsiisuu waliin kamaal faallaa isa sabachiisuun sirra dirqam taha. Yoo akkas hin tahin nafyiin mujarradaa dhabamsiistee akkanumatti taahuun ka faallaa isa wa tokkollee hin sabachiisin faaruun tahuu beeki. Maan jennaan gaafan dhabamsiisu yookaan waan sun dalaguu dhabuun dadhabbii ta'uun mala. Gaaf inni dadhabbii ta'e akka beetii kana irratti hin faarfamuu jechuudha. وقد يكون سببه عدم القابلية فلا يقضى مدحا فلا يقتضي مدحا كما لو قلت الجدار لا يظلم. وقد يكون انتهى سببه سبب قرتنا في سبب الأبمسيس عدم القابلية قبلوا قرت أبوتها قبلوا أبو إن قبلوا يونهم ووانا كسيتي في ملي فلا يقتضي مدحا نقافا فارو مرتس وان كان قرت الرفر فمامتي كما لو قلت فكيوتي جت الجدار لا يظلم قرقدان ميدو جداري قرت ميد. طيب جداري كون هم ميد في ميد وان كان عملا قبلا تكلين قبلوا غفن بارك الله فيك ميدو في ميدا قرت أبو لي خد تكل قرت هن قبلوا جت تنابو مكيفيوت جداري كون قرقدان كون هم ميدو جت الرنفيات كن نفي قرت مجرداتي سببي كان غافن عدم القابلية إستو هن قبل تنافر أبم سيسته فاروتهن دنده يوكنا أبم سيسون كن إني قرت ولا dadhabbii ta'uun mala qeebaluu dhabuun mala gaaf dadhabbii ta'e sabab dadhabbiitiif yoo rana fayyaati irratti hin faarfamu qeebaluu dhabuun mala sabab gaafan qeebalti dhabaatiif yoo atiin irra dhabamsiiste faaruun ta'u gaaf inni faaruu ta'u gaaf dhabamsiistee kamaal faalla isa duuban sabachiiste gaafan inni madxi taha rabbal aalamiina akkana beekii sin jedhe. طيب إذا تبين هذا فنقول يكون قرتي أدات وان جنوجد مما نفاه الله عن نفسه والرب اللبو سر أبمسي سر الظلم قرتي ميتتي فالمراد به والنساء فدم انتفاء الظلم عن الله ظلم قرتي رب الربم مع ثبوت كمال ضده كمال قرتي فالا إسا سبتشو وجه كمال فالا إسا قوتمي فالا قرتي ميتا قوتمي فالا ميتا رجه قرتي سبتشو ولين أكنان وهو إني العدل سن قجيل ربي نيجا همين إني قجيل إني قافا والكتم دلقا إني حق دلقا والكتم دلقا جيش ونفع عن نفسه اللغوب ربي قافا تتنبي لبو سر الأبمسيس وهو التعب لغوب وما مسنا من لغوب أكرب سبحانه جريد التبي والعيادة التبي إعياد قرت تعب تكوان فالمراد نفي اللغوب وإني كان فدمو لغوب قرت الأبمسيسو تتبي الأبمسيسو مع ثبوت كمال ضده وهو القوة أكنا كمال فالله إسا قوتان فالله إسا سبتشيسو وجين سنغافنا جبيننا أمنا يغافن اندتبين إني جبا أمنك أباجي يو أكنا ستي نفي مجردة مدحنتا أكريف دبرس قبيلة لا يغدرون بذمة ولا يظلمون الناس حبة خردل وهكذا بقية ما نفاه الله عن نفسه أكم كناتي والنقر تربي اللبو سر أبمسيس كقد فيلين أكم كناتي وهكذا أكم كناتي بقية والنئفي ما نفاه الله عن نفسه والنقر تقد في ثوان ربيني لبو سر أبمسيسي ترتيبي سأكن ما بيك والله أعلم ربي بيك هاجدا ورمسكين كردا كنا جزاكم الله خيرا.